Irratti Asiin jedhu. Asii haa gaafadhu. Waan baddee waan naannoo. Maagii beektaa? Eh, Hin beektaani? eh, Allah. Dhugaa? Allah. Maaliin beekta? Jaalalleeteetiin beeka. Jaalalleeti yoo. Ayyee, maashaallah. Eh, Eeshi. kan akkana. Eh? Hin beektaa himaa turre? Akkami qonjeenetti? Qonjoodha. Eh. Bareeddu. Turre. Wallahi. Allah. Taati. Hin taate. Muhammad. Silaa waan taatu hin jennule. Eessatti agarte? TikTok irratti simaa waliin haasofaa. Anuma waliin moo? Wanta kaan hin agarreeni? TikTok isii illee ije takka takka irratti hin arge. Hin fayyadamtan jechuun warri TikTokii bakka. Eh, laallaa. Hin seentan haa? Ah. Akkas hin jedhu. Afaan isaanii nu haala. Azarii Feesbuukaa laala. Walaala. Sirna arga. Feesbuukaa uffata fa'aa viidiyoo fa'aa kan namatti agarsiisan. Namatti agarsiisa. Ah. Wallahi. Allah. Maal jedha eegasii? Walaalanii fa'aa jedhisan. Kumaloo callaalee callisa. Ah. Lulu. Eenyu bira jiraa lalalee. Achuma walitti gaa. Lalanii yoo. Wallahi. Allah. Garuu ammallee wallahi billahi wallahi. Dhiisee jira akka duraan xiitii ture. Yaadatta garuu gaafa inni tumsan. Yaadadhan. Garuu sin tumaachaa jennee waliin. Laa ilaaha illa. Dhiisatiin agarree ati san Saayikilii xiqqaa. sin jala fiigaa jira. Si Muhammad siin jedha si jaalata si dhungotee sun jala si kaata. Nu bar nutuma yaa nutuma. Amma akkasitti hin tuman ijoollee. Hin tuman iyyoo. Amma dhiisan hagaan biyyaa bahe takkana wantu hin Asitti illee miti. Dhugaa yeroo dhiisaa dhufu. Suuta suutaan dhiisanii godhu. Geensi takkaas hin dhumne. Oh yaadadhaan. Yaadatta. Takkaan sun jedhame. Bakka atiin si ankabakkabanii si guddisan. Akka keenna si tumanii si hin guddisne. Okushii hin beekta. Maatiin beektanii miti. Bareedduudhallee jettee jaalallillee jettee amma yoo itti cabsine maal jetta? Ammoo. Ammaa miti. Booda. Hin taalle. Daa. Si taana. As taa'itii obboleessaa si gaafataadha. Nagaa mana isa gaafatteera garuu. Nagaa. Nagaa. Dubbisee yoo sii fide. Eh? Maakii. Maal jedhee dubbisa? Maal jettee dubbistaan garuu yoo dhufte ol seente. Nagaa gaafadhee. Kalsaas. Kazaas. Ani maalidha jettaan? Ani maal jettaan? Thank you ni waamu. Ishi. Ani maal ati maal jettaani? Ani maalidha jettee dubbista? Bakka obboleessi ishee ta'ee dubbisaa. Waan adda addaa gaafadhe. Ishii dhiisi amma saabi qayyaree yoo jedhe ammumatti cabsinu. Hin ta'a. Wallahi ammum. Ibsisha kana galtee okay thank you so much. Wayya amma akkam goona qoy yoo amma itti cabsine jechuun arsii taanee nama biraa jedhu dabalannee itti cabsine. Faazarii dabalannee. Azarii ka biraa Tokko tokko dabalanne. Akkasiin jedhu yoo gabbara baay'ee nu gaafatan akkam goona. Maa wala jaalattee hin dandeettu? Hin dandeettu? Maa yoo jaaladhe gabbara kafaluu qaba. Hin kafalta gaafa. Guddoo moo? Maralli hin kafaltu. Keessuma keessa ilaalte. Keessuma keessa ilaalee kafala. Ona guddataa yaaddu. Ona guddataa yaaddu. Yoo nu baay'ate jedheeti. Keessuma keessa akka faayidaa qabu. Kama faayidaa qabu keessa keessa. Kan gargaartu Waan akkamii? Gabbara irratti kafaluu. Si gargaaran guyyaa kenna. Idilibsii meeqanaa bitta? Meeqa bisan? Beekaa waan isin gaafattu. Haga dhibbaallee ta'uu danda'a. Dhibba lamallee ta'uu danda'a. Dhimmaa isa si gargaaru. Eh? Gimmaasha si gargaara. ግማሽ 50? ኧረ ወንድም እ? 50 ነው ማሻአላህ። Dhibbatti isin zarii guutuu uffisuuf egaa. Zarii guutuu uffisuuf dhibba. Maal uffisa? Inta aadaan isaanii akkas taana. Rakkoon hin jiru haa? Ati jaalannaa. Inta. Inta. Martuu himata. Inta.